maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sada Waaqa tokko አሜን። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sada Waaqa tokko አሜን። kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii Waaqayyoo kan Waaqayyoo jaalattan, Waaqayyoo kan isin jaalatu, lafa jirtanii fi iddoo jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam bultan, akkam sa'aatii kana geessanii galata Waaqayyoo jennee akka isa galateeffannu yeroo kana kan nuuf kenne maqaa Waaqayyoo keenya kan galatoomamuuf haa ta'u. Akkasumas uumaa keenya haadha taatee nuufis haadha kan taate kennaa guyyaa jimaataa maqaan haadha teenya qulqulleettii Durboo Maariyaam kan kabajame nuuf haa ta'u. Amiin. Akkasumas ayyaana guyyaa irraa kabajamaa ooluun baga ittiin sin ga'e, baga abbaa keenya qulqulluu samaayituu maarminaas ittiin sin ga'e, eebbisaa lafa jirruuf iddoo jirutti hunda keenya wajjin haa jiraatu። አሚን። የተከበራችሁና የተወደዳችሁ ያያሉ የልዑል እግዚአብሔር ቤተሰቦች ባላችሁበት ሰላም ክርስቶስ ይብዛላችሁ። እንዴት አደራችሁ? እንዴት አረፈዳችሁ? እንዴት ቆያችሁ? እግዚአብሔር ይመስገን ብለን እንድናመሰግን እቺ ሰዓት ስለሰጠን የአምላካችን ስሙ የተመሰገነ ይሁን። እንዲሁም ዛሬ ተከብሮ ለሚውለው በዓል እንኳን አደረሳችሁ፣ እንኳን አብሮ አደረሰን፣ እንኳን ለሰማዕቱ ማርሚናስ አደረሳችሁ፣ አብሮ አደረሰን። በረከቱ ረድኤቱ ከሁላችን ጋር ይሁን። አሜን። በዚህ በመቀጠል እንደ እግዚአብሔር ፍቃድ እንደ እግዚአብሔር ቸርነት ምስክርነት አለኝ። እስከ መጨረሻ እንድታዳምጡኝ በእግዚአብሔር ስም ጠይቃችኋለሁ። akka eeyyamaa fi eeyyama Waaqayyoo yoo ta'e ምስክርነቴን ቀባ hanga dhumaatti akka na dhaggeeffattan maqaa Waaqayyootiin sinan gaafadha. duraan dursee wantuma hundumaafuu maqaa Waaqayyoo kan galatoomee kan kabajame nuuf haa ta'u. Yeroo kana eeyyamee kanaaf kenne maqaa Waaqayyoo keenya kan galatoomee kan kabajame nuuf haa ta'u. Itaansuudhaan maqaan koo Siifaniin jedhama. Maqaan addunyaa itaansu ክርስትና ስሜ ደግሞ አስካለ ማርያም ይባላለሁ። አመ ከነን ጅራዶ ስደቲዳን ዱባይ በየደሎተ ኮቲ ሰላሌ ኦሮሚያ ክልል ገለታ Waaqayyoo ስለሆነ ሁንዱማዩ ጀቹዳ አኒ ሃይማኖቴ ኪያን ባየ ደደብዱዳ ባየ ጩበምቱ ከነን ቱሬ ክርስቲያኖ ፊንጀዴ መስቀሊ ሞርመት ባደን ተላውፈዴ deemuudhaan alatti waa'ee emnati kootii kanan beeku tokko hin jiru jechuudha. Galata Waaqayyoo foon kootiif jedhee biyya kootii bahee Waaqayyo koo argadhee jira. Galata Waaqayyoo. Dukkana keessan ture, dukkana keessaa immoo himna naa ifaa jira. Wanta hundumaayyuu kanan baradhe immoo online irratti falaga ሃይማኖት waldaa burqaa hundee amantaa kan jedhu chaayinaadhaan maabara charu madaalalam ማህበረ ሀዳተኛ ቅንቁሌቲ ሙሽራ ሙራኤል ሀዳተኛ ሰማይቷ አርሴማ ረትን ቅንቁሎታ ባየ ከነን በረ ቸረቲ የቹዳ biyya koo keessatti raadheen qulqulloonni kanan beeku hin jiru. Haadha keenya qulqulleettii Durboo Maariyaamii fi madaallamii dhanala wanni hin beeku tokko hin jiru jechuudha. Galata Waaqayyoo eeyyama Waaqayyoo ta'ee waldaa kanarratti qulqulloota baay'eedhaan wal baree jira. Qulqullootaan beeke hundumaa akka cubbuu kiyyaa osoo hin ta'ini akka arjummaa sanatti naaf deebinaaf kennan jechuudha. Ani baay'ee bashitanyadha kanani bashitan yeroo baay'ee na axakkaa jechuudha. Yeroo baay'ee maatii koorraallee faayidaan qabdu bakka duutee jirti waa irratti tun fayyitees nama hin taatu kan jedhanii kan maatiin koorreen irratti murteessan. Waaqayyo immoo arjummaa Waaqayyoo baay'eedha waan ta'eef wanta hundumaa keessa na dabarsiisee akkan Waaqayyollee beeku akkan isa galateeffadhullee yeroo naaf kennee jira. Galata Waaqayyoo. ሃይማኖቴ kiyyaan baay'ee dadhabduus ta'us amma Waaqayyo galata argatu. Kadhannaa akka maqaa abbaa ilmaa kan jedhamu kanan hin barre waldaa kanarratti bareera. Asumarraan waldaan kun waldaa kana galateeffachuun barbaada. Galata Waaqayyoo wanna hundumaayyuu jechuudha. Wanna hundumaafiyyuu eeyyama Waaqayyooti waan ta'eef jechuudha. Biyya ormaa keessatti dhiisatu biyya keessan keessattuyyuu maatiin keessaniyyuu sinifatan jechuudha. Xeenaan qaban bakka ani immoo biyya keenya keessattis ta'ee biyya ormaa keessattis ta'ee bashitaan irraa adda hin bahu jechuudha. Sawunnatii koo mul'aan dhukkubaa ija koorraa qabee ilka koorraa qabee ija koota irratti ama godaanis ani agartan jechuudha. Bakka muramee jiru bakka baay'ee muramee jira jechuudha. Wanni hin taane narratti ba'a mana hakiimii nageessanii maatiin kun irraa muramaa mana hakiimidhaan illee dadhaban immoo baalaadhaan irree kanarraa mursiisanii jira. Ija koorratti godaanis ni mul'ata akkuma agartan kana jechuudha. Kan hunduma keessa dabarsee Waaqayyo akka arjummaa isaatitti nama godhina dhaabee kan kanaan nagee maqaa
maqaa waaqayyo kan galatoome haa ta'u. Yeroo baay'ee ilkaan koo na dhukkuba jechuudha. Ilkaan koo humna kootii ol na dhukkuba. Biyya ambaa kana keessatti gara ilkaan 3 of keessaa buqqisiisee jira jechuudha. Aduu guyyaa 14 maatiin warri biroo jedhu mana hin jiranii ilkaan koo humna kootii ol na dhukkuba. Nan jilbeeffadhaa, nan ka'aa, wanta hin qabuu fi wanta hin gadhiisu wal dhugaa dhukkubbii ilkaanii xalaatuma keenya diiyaabiloos saniif iyyuu hin kennin. Dhugaa dhukkubbii ilkaanii isinitti himuu hin danda'u jechuudha. Warri agartanii beektan waan ta'eef baay'ee kana ulfaata jechuudha. Baay'ee kana ulfaata. Akkanas isiniin jedhu ol bakka wanta qabdanii wanta gadhiisa isinitti fakkaata. Guyyaatu isinitti dukkana. Qaduu san garuu guyyaa naa bareedu halkan naa bareedu jechuudha. Nan jilbeeffadhaa nan ka'a. Natti guddate jechuudha. Halkan tokkichi yeroo kan rafee kana narriibatti hin qubne gaafa san naa bareedu jechuudha. Humna kooti ol. Wanta fuudhuun dhabee yeroo baay'ee madaamtii yookaan dhukkubee qoricha kana naaf fide qoricha kana hin dubbisan jedheen mul'ata tsuufiin jedhee tasfaan godhaa baay'ee ulfaata jechuudha qorichi kuni sa'aatii 4 luyyinatiitti fudhuunaan jedhe ishiin ani garuu kan na dhukkubu baay'inarraa nan ka'ee nan fudhadha jechuudha lamaffaa fudhadhee giseen wallaaluun ni jira jechuudha dhukkubbii mataa kootii bakka ilkaan kootii akka na dhiisu jedhee na fudhadha jechuudha kuni dhukkubbii kan mataatiin itti garuu kan ilkaanitti isii miti ishiin garuu si danazisa dhiisettee naaf kenniti jechuudha. Kan kanarraan ka'e qoricha kana nan xaqqabama lamaffaa sadiffaan gisee liqimsu ni jira jechuudha. Bakka of wallaaluu koorraa kan ka'e jechuudha. Galata waaqayyoo maarminaas kan hoggaa ture jechuudha. Taabonni hin ba'a. Taabonni baay'ee jira. Miidiyaa maarfilaataawus miidiyaa kan jiruun qaxxaa sirriicciitiin darbaa ture jechuudha. Taabonni bahee pirogiraamiin talaallafaa jira. Fuulduruma isaan kufee harka koo bal'isee maaloo yaa qulqulluminaas dhukkubbii ilkaanii kanarraa kaasee lammaffaa natti hin deebisin bakka dadhabee jira nama itti madhuun qabu ani wannan qabuun qabu biyya ormaa keessatti maaloo ati akkuma harka kee bal'isee dhaabbattu kanatti harka kee bal'isitu dhukkubbii kanarraa kaasin jedhe dhugaa akka waan wayii deebamee akka ani hin beeku dhugaa waan hin jedhe dubbadhu hin beeku na akka waan wayii dibamee tokko bakka dhukkubbii suni akka waan ilkaan kun mul'aan kun narraa lafatti gadi kufeedhaan natti dhagahamaa ture jechuudha yeroo sanitti. Akkas jedhee xiqqoo oduun turin ol jedhee bakka kadhannaa godhe keessa ol galcheetti irraan kun akka waan bishaan wayii irratti dhangala'ee akka waan wayii dibamee jechuudha kan natti qorree qisqis jedhee ta'u ilkaan dhukkubbiin kun irraa dhaabbate jechuudha. Galata waaqayyoo akka cubbuu kiyyaa osoo hin ta'in akka arjummaa isaatiitti waaqayyo kadhannaa koo naaf dhagaa. Galata waaqayyoon alii jedhaatoo waaqayyo naa galateeffadhaa isin jechuu barbaada. Ani kanan nama hojjetu waa'ee dhukkubbii kootiif miti. Waaqayyo oduun ani isaan beekin oduun ani waan gaarii hin hojjetin akka arjummaa isaatiitti ani cubbamtuu ta'e odoo hin jiru waaqayyo kan na barbaadu. Namni na gatee waaqayyo kan nama na godhe na dhaabe jaalalli isaa na boonsa yeroo hunda jechuudha. Abisoo qulqulluun miinaas immoo wanta sidhan siniin jechuudha. Nan dubbadhu wanti dubbadhu ol akkattan isa ibsu hin beeku jechuudha. Dhiyootii kootiif waan baay'ee naaf bu'ee jira. Ijji koo fooqarraa gadi bu'uu hoggaan dadhabuutti illee dhugaa ijji koollee kan naa baname isaanidha jechuudha. Waan baay'eedha jechuudha. Waan baay'ee dhiyootii koo keessatti waan baay'ee naaf bu'ee jira. Akkanumatti warri sagalee kana dhageessanii baga siif dhagee jettanii maqaa qulqulluu miinaasitiin illee jettanii akka naa galateeffattan barbaada jechuudha. እንግዲህ ሰማዕቱ ቅዱስ ሚናስን እኔ ያወቅኩት ፈለገ ሃይማኖት ቸሩ መድኃኔዓለም ማህበረ መድኃኔዓለምና እናታችን ቅድስት ሙሽራ ሙራኤል እናታችን ሰማዕቷ አርሴማ ላይ ነው በኦንላይን ላይ ያወቅኩት ማለት ነው። እኔ በሃይማኖቴ በጣም ደካማ ነኝ። ከሀገሬም ሲወጣ ምንም ስለ ሃይማኖቴ አላውቅም። ሰው ሀገር ላይ ሄደሽ ምን አገኘሽ ብሎ ቢጠየቁኝ እኔ መልሴ መድኃኔዓለምን ባገኘሁት እና የመድኃኔዓለም ፍቅር መድኃኔዓለም ለእኛ ብሎ በቃ እሱ ከኔ ጋር እንዳሉ የእሱ መዳኝ በቃ የተቸገርኩት ጊዜ የችግሬ ጊዜ እሱ በቃ አለሱ ማንም ምንም ማዳን እንደማልችል እኔ እሱ ፈጣሪ እንዳወቅኩት ማለት ነው። እና ብዙ እኛም ማናቆች እኛም የምንረዱ ቅዱሳኖች እንዳሉ አወቅኩት ማለት ነው። እግዚአብሔር ይመስገን። ትርፌ መድኃኔዓለም ነው። ስለ ሃይማኖቴ አሁንም ብዙ ይቀረኛል፣ አላወቅኩትም። በጣም ደካማ ነኝ። ወርቃለሁ በትንሽ ነገር ካመመኝ ራሴን ካመመኝ ራሱ ወርቃለሁ ነው። እሱ ያቆመኝ መድኃኔዓለም አባቴ መጨረሻዬን ያሳምርልኝ። እንግዲህ ጥርሴን አሞኝ ነበረ በጣም ያው
ወላ ሰውነቴን ያመኛል እኔ ማለት ነው። እና እዚህ ጋር ብዬ የምናገረው የለም ብዙ ቦታ ነው የሚያመኝ ማለት ነው። እና እግዚአብሔር ይመስገን ባህላዊ ነበረ። እዛን ቀን ታቦት ይወጣል። ከአምስት ወር እንደዚህ ከ6 ወር በፊት ይሆናል ቀኑን ባላስታውስ ማለት ነው። ታቦቱ ወጥቶ ነበረ። ታቦቱ ፊት ለፊት ፕሮግራሙ በቀጥታ ስርጭት የተላለፈ ነበረ። ቤት ወድቄ በቃ እኔ አቅቶኛል፣ ምረዳኝ የለኝም እና የሰው ሀገር ላይ ነኝ ያሉት ይሄን መማንሳለኝ ሌሊት ሙሉ እየተሰቃየው አደርኩ። ይሄን መማንሳለኝ ብዬ ነው ለሰማዕቱ ቅዱስ ሚናስ የተናገርኩት ማለት ነው። ያ እንደዛ የሚያሳብደኝ የጥርስ ህመም ለማንም መናገር አያስፈልግም። ላየው ሰው እውነት ጥርስ ህመም ለማንም ለዲያብሎስ ማስጠው በጣም የምትይዙና የምትለቁት ነገር ነው የሚያሳጣችሁ ማለት ነው። እና እዚያን ጊዜ እኔ በጣም በቃ የሚያደርገው ነገር ስጠፋብኝ በቃ እኔ ታቦቱ ፊት ለፊት ወድቄ እንደዚህ በቃ ብዙ ጸሎት አላረኩም። በቃ አንሳልኝ፣ ትችላለህ አንሳልኝ ብዬ ጸሎት አረኩ። ጥርሴ ወዲያውኑ እንትን ያለኝ ማለት ነው። የሆነ ነገር የተቀባልኝ ነገር የሚያቀዘቅዝ ነገር የተቀባኝ ነገር ነው የመሰለኝ። እና ሰማዕቱ ቅዱስ ሚናስ ለእኔ በጣም ብዙ ነገር አድርጎልኛል። ብዙ ነገር በህይወቴ ብዙ ነገር ያስተካከልልኝ ብዙ ነገሮች አሉ። ቤተሰብ አልፈልግም እናትና አባት የለኝም ብላ ቤተሰብ የጠላችን ሂቴ በምርጃው ወደ ቤተሰቦቹ መለስልኝ። ብዙ እያደረገልኛል። እኔ ስለሱ ማውራት አውርቼ አልጨርስም ማለት ነው። እና በጣም የሱ በቃ እኔ እንጃ እኔ አላቅም። የሱ ፍቅር በጣም ያስለቅሰኛል ማለት ነው። እና ለእኔ የደረሰ ሰማዕቱ ለሁላችሁ የደረስላችሁ። እውነት ጠይቁት በልብ እኔ አላቅም። በንጹህ ልባችሁ ጠይቁት፣ መልስ ታገኛላችሁ። ፈጥኖ የሚደርስ ሰማዕት ነውና በቃ ማለት እንደዚህ በደቂቃ አውርታችሁ በደቂቃ የሚደርስ ሰማዕት ነውና ጠይቁት። ለእኔ የደረሰ ሰማዕቱ ለሁላችሁ የደረሳላችሁ። እልል ብላችሁ እግዚአብሔርን አመስግኑልኝ። እኔ ባሰባበርኩት እኔ ባጎደልኩት አምላከ ሚናስ ሞልቶ ይቀበለኝ። የእሱን ታሪክ እሱን ነገር እሱ ያዋለልኝን ታሪክ ደግሞ እንዳወራ ከዚህ ለዓለም እንድመሰክር እሱ እርዳኝ፣ አንደበቴን የሚክፈትልኝ። ገና ህይወቴ ብዙ ይቀረኛል ማለት ነው። እና ብዙ እሱ የሚያስተካክልልኝ ነገር አለ። እሱ እርዳኝ። ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁ። እስከ መጨረሻ እንድታዳምጡኝ በእግዚአብሔር ስም ጠይቃችኋለሁ።